gargaare abbaa oolmaa keessanii waaqayyo gooftaa macaa isa jajanna gaarummaa isaa jajanna oolmaa isaa jajanna. Haleluuyaa. Kanaaf namni hundumtuu namni afaan qabu yoo jiraate waaqayyoon ajajatu እግዚአብሔር ክርስቶስን እናመልካለን ከፍ እናደርጋለን። አንደበታችን ከፍተን አንደበታችን ሃሌሉያ ከፍ አድርገን እግዚአብሔር የረዳን ክርስቶስ ያሻገረን እሱን ከፍ እናደርጋለን። ምክንያቱም በምትችል ቋንቋ እግዚአብሔርን አመሰገነች ሐና፣ ልቤ በእግዚአብሔር ጸና አለች። ዋው ገራንኮ waaqayyotti ገመዳ waaqayዮነ ያደቴ ረገዴቢ ገርብቲሳ ያደቴ ረወቴ waaqayዮን ገለቴፈቴ boqonnaan tokko gaaffii yoo ta'eyyuu kaleessi gaaffii barri darbe gaaffii ji'oonni darbe gaaffii yoo ta'aniyyuu waaqayyo bara fide boqonnaa kanarratti guyyaa har'aasiif boqonnaadha. guyyaan har'aasiif adda. የዛሬ ቀን ላንቺ ላንተ ልዩ ቀን ነው። የድል ቀን ነው። ያዳጋላባ ጄና ጉያ ሞቻ ጉያ አራራ ጉያ ደርቡ ጉያ ኤየመሙ ከናፍ አናም በረፊደ ዋቀዮ ሼዳፍ ዋቀዮ ፊኒና ብራምብሼ ኢምማን አናርጌዳ ፊኒናን ኢናፋዳን የሮረት ካቴ ዋቀዮ ኢምማን ፊኒናውቱን ታኔ ኢምማን አናርጌ waaqayyo imimmaan keen argaa, waaqayyo gungummii keen argaa, waaqayyo kadhata keen nagaa. Kanaaf aannaadhaaf bara galataa fide waaqayyoon galateeffatte, waaqayyo na yaadateerette. Anamma diinota koorratti ofan jaja. Barri galataa dhufeera, barri faarfannaa dhufeera, barri yaadatamuu dhufeerette. Har'a waaqayyo diina keerra si dhaaba. Namni tokko yaadatamarra, namni Yesuus Kiristoosin amantiidhaan barbaaddatu yoo jiraate akkuma dubartittii yoon tuqenan fayyadde. Egaa waaqummaa Kiristoosin waaqummaa ilma waaqayyoo kana kan hubatu kan qabu yoo jiraate har'a waaqayyo diinota keerra si dhaaba. waaqayyo jalloota irra si dhaaba. waaqayyo gooftaa macaasi yaadata. Kanaaf hin galateeffatte aannan diinota koorra na dhaabe waaqayyo. amma gaa yeroo callisa miti, ammi yeroo wedduu tette, ammi yeroo gaaffii miti, yeroo boqonnaaf yeroo gammachuu tette. Haleluuyaa. har'a waaqayyo nama tokko yaadata. waaw waaqayyo jira. waldaa tokkummaa Amaanu'eel konfiraansii galateeffannaa dhatte yoo dhufte qullaa kee galtaati. Yesuustu jiraatti keessa hidhaan koonii qaba. waaqayyoon argama. waaqayyo na gargaara jettee murteessitee yoo baate garuu hin fayyita. waaqayyo gooftaa macaas gargaara. dubartittiin namoonni baay'een marsanii jiru hin jenne. namoonni baay'een itti marsanii tuuta baay'een rakkisanii haa ta'u iyyuu malee waaqummaa Kiristoos yoon tuqe nan fayyadde. waaqummaa Kiristoos hin barre warri kaan akka raajii tokkotti ilaalu, akka nama tokkotti ilaalu, akka geggeessaa tokkotti ilaalu. isheen garuu waaqummaa Yesuusin baafatte. waaqayyo gooftaa waaqa dhugaadha, waaqa fayyisaadha, waaqa jireenyaadha. kanaaf waaqummaa Kiristoosii yoo barte irra በኢየሱስ midhaan kennii kama. waaqayyo gooftaa macaa Maatiyos 17 yoo raxxanii ilaaltanii waaqayyo Phexros faa Yohannis faa Yaaqoob faa fuudhee gaara Taaboor Israa'el kibbaatti kan argamu guddicha irratti kadhachuuf ol ba'edha. achirratti utuma kadhatu waaqummaa Yesuus hin geddarame. kottumee har'a maqaa Yesuus Kiristoosin ilaa utuu kadhattu ulfina argita. waaw utuu waaqayyoon barbaaddattu har'a waaqayyo waan haaraa godha. waaqummaan isaan geddarame. laa ilma koosa jaallatamaa kan jedhu dhaga'ame. isuma dhagaa Museef Eeliyaas. egaa nabiyyinnaa seera bakka bu'anii achi irratti gaafa argaman waaqayyo gooftaa macaa sagalee waaqayyoos waaqarraa hin dhaga'amedha. har'a nama tokkoof sagaleen hin dhaga'ama. sagaleen hin dhufa. leeyyoo kan namarraa kaasu, ilaa dadhabbii kee kan sirraa kaasu. Yesuus balbala cufame kan banu. Yesuus nagaa badee kan deebisu. Yesuus boqonnaa kan namaaf laatu. sagaleen ilma waaqayyoo waaqarraan dhufaarra. kanaaf buloon koo jabaadhaa galateeffadhaa, jabaadhaa kadhadhaa, jabaadhaa waaqayyotti dhiyaadhaa, jabaadhaa gooftaatti dhiyaadhaa.
waaqayyoon galateeffadhaame ganama kana waaqayyoon waamame sa'atii kana galateeffamu Yesuus ajajamu Yesuus isatu nu oolchee du'a bara baraa isatu nu oolchee salphina bara baraa isatu nu oolchee dingata baduu salphachuu waaqayyotu nu oolchee obboloota ko diinni keenya nuunillee biyyi lafaa nuufinillee haalli dhukkubni nuufinillee garuu jabaa Yaaqoob jabaa abbaa keenyaa sanuuf ta'etu nu gargaare banneerra yeroo jennetti cabneerra yeroo jennetti balballi yeroo nutti cufametti biyyi lafaa yeroo akka barbaade nu gochuu barbaadetti Yesuus Kiristoos nu wajjin ta'e eenyu kan oolmaa waaqayyoo ofirraa qabdu eenyu gochaa waaqayyoo kan sirra jiru eenyu ati waaqayyo na gargaareera kan jettu eenyu ati balbala cufame kan sirraa bade Yesuus yeroo lafa lixaa dhabdetti yeroo waan gootu dhabdetti yeroo waan goonni si marsanitti yeroo yeeyyiin si marsanitti eenyu ati kan gargaaramte kanaaf fidi galata waaqayyoof fidi ilillee waaqayyoof fidi amma qabdaa yeroo galataa amma yeroo ulfinaa amma yeroo hiikamu amma gooftaa galateeffachuun sabni Israa'el galaanichatti gaafa marsanii waan godhan dhabani waaqayyo galaana gogse hin bannaan seene garaa kutanne teenyee boonyeerraa waliit dachaane baay'ee dinqiidha hojiin goofticha haleluuyaa hin banna seene waaqayyo garuu waan dinqiinuuf godhe kanaaf mee didaa galateeffadhaa didaa waaqayyoon jajadhaa kottaa waaqayyoon galateeffannaa itti Miiriyaam dibbee keenya ol kaasnee ililleedhaan kiraara keenyaaf maseeqoo keenya ol fudhannee hin galateeffannaa waaqayyo sanu hordofuu diina keenya galaanatti naqette waaqayyo galataan nu ceesisette galataan kan dabarte galataan kan ceete galataan kan nufte didiitii isa galateeffadhu didiitii waaqayyoon jajadhu didiitii waaqayyoon ol qabi waaqayyoon galateeffamaa waaqayyoon jajamaa waaqayyoon ol qabamaa waaqayyoon faarfatamaa waaqayyoon weeddifamaa Yesuus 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 haleluuyaa galateeffadhaa jajadhaa waaqayyo kan si baraare waaqayyo kan siif godhe olmaa isaa kan ofirraa qabdu gochaa isaa kan ofirraa qabdu waaqayyoon galateeffadhu waaqayyoon jajadhu gochaa isaa yaadadhu olmaa isaa yaadadhu ittuma galateeffannuume araarfanna waaqayyoon sababii cubbuu keenyaaf sababii yakka keenyaaf sababii irra daddarba keenyaaf waaqayyo garaa nutti jabaate ta'a kanaaf mee yeroo kana kottaa waaqayyoon galateeffannaa kottaa waaqayyoon jajannaa sagalee waaqayyo akkas jedha dhiqadhaaf qulleessaa yaada garaa keessanii saamaa sanas geddaradhaa karaa waaqayyoos baraa daandii waaqayyoos baraa'edha kottaa waaqayyoon barraa kottaa harka dhiigaan guute qulqulleeffannaa nu inni waqaaqqas ilaali እግዚአብሔር ቃል kottaamee waaqayyo irratti dhugaa hin baafnaa saba waaqayyo maalirraa akka kufte yaadadhu saba waaqayyo cubbuun eden gannat keessaa addaamiif hewaaniin baase cubbuun abboomamuu diduun dhaga'uu diduun waaqayyoon sodaachuu dadhabuun egaa qullaa isaan taasise waan waaqayyoon godhinaadhaan didanii godhani muka waaqayyoon nyaatinaadhaan didanii nyaatani cubbuutti kufanii egaa cubbuun beenyaan nama cubbuu hojjete iddoodha ar'ayyuu biyyi lafaa si goomsa seexanni si goomsa sagalee baay'eetu jira sagalee biyya lafaa sagalee seexana addaam eessa jirtaa Yesuus qullaa ta'anii baala waraantii ofitti qabanii egaa ayyaana turraa sokke namni cubbuu hojjete ayyaana turraa sokka namni cubbuu hojjete qullaa ta'a namni cubbuu hojjete du'a teegaa salphina teegaa har'a maal gochaa jirtaati eessa jirtaati har'a maal gochaa har'a gadalaba jeena waaqayyo gooftaan harka bal'isee si waama abboommicha eegaa jirtaati sagalee waaqayyo Maatiyos 7:21 kaastanii yoo dubbifattan maaliif gooftaa naan jettu namni gooftaa naan jechuu duwwaadhaan mootummaa abbaa kootti gala miti kan abboommii koof jaalala waaqayyo abbaa koo isa waaqarraa eeguu qofaatu itti galeedhe har'a abboommii waaqayyo eegaa jirra jaalala waaqayyo eegaa jirra sagalee waaqayyo dhagaa jirra kanaaf ስለምን ጌታ ይችሉኛላችሁ ሰው ጌታ በሚል የእግዚአብሔር መንግስት አይወርስም አለ ኢየሱስ
Kanaaf cubbuun egaa eden gannatii isaan ari'ate. Cubbuun abboomamuu diduudha. Cubbuun of tuulummaadha. Cubbuun dagannaadha. Cubbuun biyya lafaa akkuma galaafate. Cubbuun irra dhaloota baay'ee galaafataa jira. Abboomamuu diduudhaan, of tuulummaadhaan, seexanni jalqabee of tuuluudhaan teessoorraa gadi darbatame. Yaa saba Waaqayyoo arragaa kottaamee Waaqayyo duratti of ilaalla. Waaqayyo duratti araara Waaqayyo kadhanna. Araara Waaqayyo barbaaddanna. Waaqayyo araara qabeessa. Waaqayyo harka bal'iseessu waama. Inni mucaa namaa garaan jabaatiin mucaa namaa cubbuudhaan hin badin, jallinaan hin badin, garaan jabaatiin Saa'ol galgala isaatu bade. Galgalli dhaloota baay'ee badaa jira. Utuu faarfannu, utuu lallabnu, utuu raanyu jirra jennee utuu of abdannu dargaggeessaa, dargaggoota, abboota, shamarroota galgala Saa'ol akkuma bade. Saa'ol Waaqayyoon dhaga'u dide. Waaqayyoon dhaga'u jaallachuu ekeraa dubbifachuu deeme. Mandara eker dubbistuu dhaqe. Arrayyuu baay'ee Waaqayyoon caala garaasaa dhagaa jira. Garaasaa jaallachaa jira. Sammuusaa dhagaa jira. Teekinooloojii biyya lafaatti hirkate. Haaleluuyaa. Beekumsa mataa isaatti hirkate. Sababni isaas beekumsi namaa parsantii 9.5 irra ga'eera. Saba Waaqayyoo beekumsi namaa egaa dacheetti gadi dabala. Kanaafuu kottaa Waaqayyoon nageenya. Kottaamee Waaqayyoon nageenya. Kottaamee suma barannaa. Kottaamee suma sodaannaa. Waaqayyoon sodaachuun ulfina. Kanaaf galgalli Saa'ol hin bade. Saa'ol galgala isaa mancaase. Waaqayyo gooftaan galgala kee bareechu. Ka'umsa kee miti. Waaqayyo jalqaba kee miti. Waaqayyotti galma kee barbaada. Waaqayyo galgala kee barbaada. Kanaaf Waaqayyoon araarfanna saba Waaqayyo. Waaqayyoon nageenya saba Waaqayyo. Waaqayyoon araarfadhaa meesaatii kana. Waaqayyoon araarfadhaa daqiiqaa kana. Araarfadhu obboleettii garaan jabaatiniiti. Na deebisedha. Hin deebinaa. Na deebisedha. Hin gorfamnaa. Na gorfadhadhaa Waaqayyoon. Waaqayyoon araarfadhaa. Waaqayyoon kadhadhaa. Waaqayyootti dhiyaadhaa. Gooftaa Yesuus Kiristoos na qulleessedha. Dhiiga isa qaraaniyootti dhangala'e. Dhiiga isa gooftaa qaraaniyootti nuuf lola'e. Na qulleessedhaame. Dubbii kee na hubachiisi. Sammuu koo naa banedha. Har'a baay'een dhaga'uu dinneerra. Har'a baay'een abboomamuu dinneerra. Har'a baay'een hubachuu dadhabneerra. Kanaaf Waaqayyo Waaqarraa na gargaaredha. Eenyooti qalbii kan jijjiirratu. Eenyooti cubbuu kee kan himatu. Waaqayyo warra cubbuu isaanii himatanitti dhiyoodha. Daawit cubbuu isaa himate. Waaqayyo sin fayyise. Waaqayyo Daawitii yaadateedha. Waaqayyo gooftaan maccaa cubbuu isaa gaafa himate Daawitiin hin yaadatame. Har'a yoo cubbuu kee himatte Waaqayyo sitti dhiyoodha. Yoo gad of deebiste Waaqayyo sitti dhiyoodha. Yaada Waaqayyo keessa yoo galte Waaqayyo sitti dhiyoodha. Kottaameen deebina. Kottaamee garaa qulqulluuf qalbii qulqulluudhaan Waaqayyotti deebina. Kottaamee araarfachaa cubbuu keenya himanna. araarfachaa ንስሐን ንግባ። እግዚአብሔር ፊት የምሕረት አባት የምሕረት አምላክ የምሕረት ጌታ የምሕረት ወዳጅ ነው ኢየሱስ። ይቅር የሚል አባት ነው ኢየሱስ። ከናፉ ወንድሜ ይቴ አራዴምሲ ከ ገረሚዳት ከናፍ ኮታ Waaqayyoon kadhanna. Kotta Waaqayyoon araarfanna. Kotta Waaqayyo maalitti nutti gaddaa jira laata? Sobarraa deebina. Ejjarraa deebina. Hamiirraa deebina. Waliin dha'uurraa deebina. Yaasmasaayinet manfas. Haleluuyaa. Waaqayyo Waaqa dhugaadha. Waaqayyo dhugaaf hafuura waaqessina. Amilkoon dhugaadha. Waaqeffannaan dhugaadha. Waaqeffannaan Kiristoosin jaallachuudha. Waaqeffannaan Waaqayyo bitamuudha. Waaqeffannaan fuula Waaqayyootti gad of deebisuudha. Akka keenya har'aa miti waaqeffannaan. Waliin dha'uu miti. Wal fakkeessuu miti. Halleluuyaa. Yeroo dheebotte qofaa fuula Waaqayyootti argamuu miti. Kanaaf Waaqayyoon kadhatama. Waaqayyoon barbaadama. Waaqayyo gooftaan waaqeffama. Kanaaf saba Waaqayyo kottaa garaa guutuudhaan waaqeffanna. Kottaa garaa guutuudhaan Waaqayyo gooftaa maccaa Waaqa ta'e kana isatti dhiyaanna. Isatti deebina. Isatu gadi buusa. Isatu ol kaasa. Isatu ajjeesuu danda'a. Isatu jiraachisuu danda'a itti aannan. Gooftaa Yesuus yaa galatudha. Gooftaa Yesuus waaqeffamedha. Gooftaa Yesuus kabajamedha. Waaqayyoon kabajna. Waaqayyoon kadhanna. Waaqayyoon ol qabna. Waaqayyoon weeddisna. Waaqayyoon araarfanna. Waaqayyo gooftaa araarfadha.
Kanaaf itti dhiyaadhaa.